Maqaan kiyyannee dhalootaa Ahmad Abduu jedhama. Inni qabsoodhaan immoo Mararaan jedhama. Kanaafuu gaafa gara qabsoodhaa dabalamu waa takka keessumaa hin taane wayii immoo uummanni Oromoodhaan miidhamaa jira jedhamee sa'aatii muraasa keessa wal agarre. Waraana yeroo jijjiiramaas ta'ee hin agarre isaan waraanuma jedhamu hin agarres. Yeroo jijjiirama jijjiiran ture yoo jaalladhu inni nuuni beeka hojii hojjechuun waan kanaan beeku. Garuu gaafa isaan argisanitti akka waan qorichanatu kan isinitti ruuyin itti fuudhame. Ruuyin gaafa itti fuudhame ooleen bullee dhagaa itti dabalame. Dhagaan nan dabalamee qabsaa'ee ni leenjii gaafa leenjii isinii bahu duudinaa kennamee nan ramadame. Ramadamee jedhu achi godhiin godhi. Maali wanni kun jettee keessa taratee baruudha sin barbaachisu jedha. Hayyee san irra darbaa turre dirqama qabsootii akka barannus ta'ee immoo waan baruu sin barbaachifne baruu hin tattaafatinii jennee baranneera. Har'as kaleessa jechuun baadhaa. Irra deebiidhaan waan baruu sin barbaachifne baruu hin tattaafatin. Waan sin laalasa jechuun waan baruu sin barbaachisu jechuun wanni kun sin barbaachisu godhii malee maaliif akka ta'e maaliif uummanni Oromoo miidhama maaliif keenya miidhama maaliif abbootiin keenya miidhama jechuudha. Gaafatu mirga hin qabdu sin jedha. Tole jedhi achi hayyaa tole jennee sama deemnu asi geenye. Asi geenye jennaan yaada galuutu ni hanqabuun ture. Amma kaleessa bakka sadii wal qoodee waraanni. Waraanni ture waraanni waliin ture suni bakka sadiitti wal qoodee jechuudha. Kan abbaa waraanaa hin ture. Obbo waraanaa irra ture jechuun baay'ee. Kanaafuu gaafadhee jennaan bara gandummaadhaan ani jedhan. Gandummaadha ani gandummaa ta'e lachuu keessaa hundiru ni jedhe. Amma waraanna jala isoo walii qabee jaallan akkana jedhamu jira. Waan akkana jedhamu kana akkam goonaan jedheen jaalasa mariisise. Mariisee ka'ee qaamni furuu malu haa furuutii naan jedhan. Hayyee qaamni furuu malu hamma furuutti dirqama tokko wansi buusa innarraa hin fudhatini akka mataa kan keetiitti of jiraachisi. Silaa uummata Oromoorraa hin nyaachaa jirru. Uummata Oromoorraa dhugaa jirra. Uummata Oromoo keessa soonee bakka diinni nu dhufetti jalaa maqaatii bakka bana argannee nyaannee dhugne ni jiraannaa jedheeni tole walii jenne amma mandara isheen irbaanni ga'e amma achiin irbaata wayii nyaadhee salaataaf biraa kan isaan deemu. Innis salaadee gaaraadha finjaaniin baay'ee finjaan bee siiboo kunis jaalakiyya kanas kaleessa wajjin dhiigeen jira kanas kaleessa wajjin dhiigeen jira isa kamiin lolaa isa jedhu yaadanatte. Inni boruu maal ta'uuf deemu wal lolaa jechuu deema isaa miti. Isa mootummaa lolaan miti ofii keessanii wal lolaa jechuu deema. Namni gaafa akka fudhatee wayii immoo bakka abbaan nama irree oole akkam ta'uuf deemu dhaamuuf deemu miidha. Deemaati dhaanaa jechuu isaa. Gaafa deemaa dhaanaa jedhamu namni deemee dhaanii isin jedhu suni meeshaa qabeera. Meeshaa itti baattu san baateera hidhan namatti hidhattu hidhateera neessa. Hayya kan dhaanuu dhaqu maaliin rasaasaan dhaanuu dhaqa jechuudha. Gabaabatti gaafa rasaasaan hin dhaanuuf kaate inni sii dhaanama siin dhaanamu si dhaanamne sirraa. Kanaafuu si diina karaa lamaan dandeenya ofuma keenya diina walitti taane uummanni kun akka uummanni kaas waraanaatiin miti hawaasni akka diigamu taa'aa jira ofuma jeetuman sammuu keessatti nama takkasin hin gaafanne sammuu keessatti ofitti yaade anni warroonni hoogganaa ture sun ittis immoo qorra bilbila isaaniiti subina dawwalne irra dhahe jalaa isin kaan isaan bilbila waliin kun namni jechuudha. Nama tokkoon gali jechuun afaan keenya haa jennu malee gashuu baasuu eenyuun fedhatu mirga hin qabu. Gaafa garaa keessaa burqee onneedhaa dhufee burqe eenyuun fedhatu hin argatu. Rasaasni soositti roobuu nama deemta keessa. Kanaafuu ani yoo akka nama tokkootti wayimmoo akka obboleeyyaan keenyatti yoo galannan jaalladha. Maaliif wallaalumma kana kan godhaa jiru namni gaafa hojii tokko qabate wayi nadaamaa wayi gammachuu qomaa arga jedhetuma yaada garuu gadda isaanii irra gammachuu isaanii irra filadhaa yoo galanis nan jaalladha jedhama. Naadhaamu umurii sana achi keessattuu irra gara mootummaa dhufanii qabsoo karaa nagaadhaa akka deebi'aniin nan dhaamsa nan ganna.